አባቴ ሀቢቢ ድምፅህም ደከመ፣ አይቼ አላውቅም ልክ እንደዚህ ታም Hudduu lafaa riguun gootummaa miti. Jala muraa fudhadhaa kana. Hayyee, nama miskiinaaf sadaqaa hedduu kannanii ani diyaaspooraadhaaf biyya alaatiin jira. Nasraadhaaf giiftii leenca wal gubbaan kennuun haraamii jaaniiti, akka seera warra biyyaa guddatte jirutti maaqabiidha kun sinii galee galatoomaa. By the way, ani mooraalii na gadi hin cabdu hin mo'amneesi. Koomantii keessan dubbisee dubbisee dubbiseetiin amma dubbadhe. Yeroon dubbadhu rasaasa. Kanaaf kan hin jubbamu. Ammas nin ja'a. Ani gaafa bilsiqinnaan woboo injifatte, woboo hidha guurte orsite, gaafa si gaafa Nasraa Gursuun cabde mootamte. Yookaan Nasraadhaaf namni sadaqaa guutuu hin kennine jettanii koommantii hin barreessina. Okay? Nasraan itee Nasraan sadaqaadhaan hin beekamne jettanii amileen isin hin cabin. Warra koomantii, hedduun isin jaaladha, hedduun isinitti boona, hedduun isin kabaja. Wanti ani isinitti himu, Nasraa Gursum sadaqaa gurguddoo hin harkanne jettanii hin rifatina. Okay? Kabajaa wajjin isinitti hima. Dhaggeeffadha. Ani sadaqaa irraa dantaan qabu, saba kana biratti if laaluudhaaf kaniin geemii kana qabadhe, hiyyummaa qabaadhee miti, dhaba qabaadhee miti, sadaqaa barbaadeetii miti, sirritti kana beeka. An dhugaa jirtuun himaa. Guyyaan kun, guyyaan akka har'aa kun naaf hin deebi'u. Dubbachuu dubbachuun qaba. Dirqama kiyyaasi. Sini galee, Oromoo, ani ka jiru sirriidha, biyya alaatiin jira. Okay? Akkuma eenyutti, akkuma eenyutti uummata kee qaalii ati akka jaalattu kanaaf eessa jirtaa jechuudhaan kan hin taphadheef. Dhugaa jirti yoon isin hima. Dhugaa rakkadhee miti. Waa dhabee miti. Isni galee. Oromummaan qaalii kara hundatti moo kar tokko gajjallatti ilaalu. Isni galee. Kara hunda qaalii moo kar tokkotti akka gaqqootti ilaaluudha. Isni galee. Galatoomaa. Afaan lafa taa'u dhuma haasawaa. Saniifin haasa'ee. Ammas waan na keessa jiru yoo ani hin dubbanne na keessatti beekuu hin dandeessan. Ol baasee isinitti himachuudhaan dirqama kiyya. Waan har'an irraa biyya Nasraan waan saniif akkana gootee jettanii ani isin laaluu, saba koo qaalii kabajamaa, fayyaa dee'a, galatooma, umrii dheeraadha, hamtuun isin arkin, galata guddaa qabdanii, galanni keessan bilisummaa isinii haa ta'u. Kanaaf hirrifatinaa, hin cinqaminaa, ani Liibiyaa qabamee miti. Abdiqawii Yamanitti na qabeetii miti. Ijipti irraa taariba deemuu muradheetii miti. Isinii galee? Isinii galee? Kanaaf galatoomaa, hedduun isin jaaladha. Hedduun isin kabajaa. Silaan karaa Liibiyaa jiraadhee kalee narraa baasuudhaaf ablee narra kaayamtee uummata koo kanaan na dhaqqaba jee isin itti iyyadhee kalee narraa baate hin sheenaawa, lammiin kiyyallee anillee hin sheenaawa malee, ani ammoo kun kursii akkana fakkaattu taa'eeti. Isinii galee? Akkana sadaa jee isin bashannansiisaa jira. Geemmi jechuun faniidha. Warra taphatu faniidha. Warra maallaqa isaa baasee geemii taphachiisuuf dhiiga gurraacha. Dhiiga gurraacha. Halkan dafkanii, guyyaa dafkanii maallaqa isaanii fidan warra TikTok irra taa'uuf gumaachitanii, isinii galee, waan gurguddaa nuu kannanii maaliif keessa isaaniif hin dubbifne, hin dubbisne jee Nasraan aaruun, Nasraan donqoroodha jechuudha. Egaa ummata miskiina kiyya, ummata qaalii, ummata kabajamaa kiyya, hedduun isin jaaladha, baay'ee galatoomaa. Wanti asiin jechuu barbaadu, galatooma, baga waan keessan jabeeffattan. Nam meeqaatu diyaaspooraa kiyya miskiina, wallaahi galanni keessan lakkaa'ameen dhumu. Dafka keessaniin fooqii ijaarratee, dafka keessaniin makiinaa bitatee, dafka keessaniin lafa bitatee, TikTokuma kana taphatee, game rafanii kaaniituma nyaataniituma gabbahanii dhiqatanii dibatanii waanaa kannaa waanaa kannaa osoo jaanii fooqii biyya ijaarratan, makiinaa family isaaniitii bitan, dachii bakka bareedduu warra isaaniitii bitan. Ani moome daaraa dibadheen, distii mataan kaayyadhee, mataan dhaabbadhee, quccubitingii 50 dalagee warri jiru isin gowwoomsaa jira. If bartanii jirtanii game taphachuu kiyya waa hedduu irraa barattanii dhageeffadha. Ani mikkinaata malee game kana hin taphanne, mikkinaata malee nafxanyaa isin jijjiirre. Isinii galee, siyaasaa sammuutiin deemuu fi siyaasaa afaaniitiin deemuun dachii fi samiidha. Dhageeffadha. Takkaffaa, ummata kiyya ka diyaaspooraatiifin yaaduudhaaf game kana ballama qabadhee, gaafa giiftii kannitan sadaqaa maskiida keessaa kanna. Miskiina biyya jiru maallaqa biyyatti erga. Nama fayyaa jahan qabu, fayyaa torban qabu, maallaqa kana waan hin godhu isiniin garsiisu ta'a. Maallaqa amma isin naa kannitan waan hin godhu gabbaheetiin meediyuma kana taa'uun irratti isin garsiisa waan hin godhu. Dhaggeeffadhaa, isinitti hima. Diyaaspooraan tiraaka ooftee, hancabbii keessa deemtee, mana hakimaa xareeddee, birrii tantee fiddee, isinii galee, fiddee leenca kanneen balu giiftara kiyya, giiftii tiyya, jaanii isinitti shubbisan, isin gowwoomsu, isha keessan duusanii ifii tujjaaruudha. Namni dhiqatee rafeeti ganama hirribaa ka'ee nyaatee dhugee xibsii bareedduu hamburgala bakka bashannanaa dhaqee dhufee qobjee isin gattaa'ee daaraa dibatee filtera fuulattiif kaa'ee isinii galee na ajjeese, na qixaaxe, hudduu na gatteessis, xaasaa matan na kaa'e, filtera joonii maanyaa, filtera maarree maarree. Qabeeffadha maal akkas. Oh my God, that's isinii gale. Mata kiyya bakka ittiin harbii miti. Lola badriitii miti. Yookaan lola bootaa miti. Isinii gale. Wanti jabeeffachuun kabajaadha. Darajaadha. Gaaromina. Isinitti haa. Isinii galee. Aduu jettan ammoo. Nasraan tun mo'amtee amalee cabxee jechaa jirtani. Gootee ija barbadaadhaan. Egaa diyaaspooraa galatooma, wallahi Oromoo kiyya. Oromoo ijoollee keenya, ijoollee Oromoo warri biyya Arabaa keessa jirtan, galatooma, ulfaadha, hedduu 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 takka galatooma. Taappiin keessan leenca 550 naa caalee jira. Thank you so much. Obboleeyyan kiyya Abdushakuur Turaa Sheeshee Freestyle Hamzaa Sheekh Jaabir Hayaat warra maqaa yaamee fixuu hin dandeenye hundi keessan galatooma. Mee waan akka isin jiru, ijoollee afran qaloo galatooma. Mataa ol qabadeen isin jaa. Ijoollee Oromoo Harargee galatooma. Ijoollee Jaarraa Abbaa Gadaa galatooma. Ilmaan Elemoo Qilxuu galatooma. Silaa isin giiftii san hiitanii hangas na bira hin dhaabbanne, sareen soogidaan na nyaata boo. Waan garatti qabatan ol baaseetiin dubbadhaa. Quba qubatti aanutti hidhanii achi booda alagatti hirkatanii, an Oromoo hunda nin jaaladha. Galatooma, obboleeyyan kiyya. Galatooma. Hedduu galatoma. Mubaarak Musammaa galatoomatis. Ani ol darbe Abdushakur siin galchaa. Gastii keessaas baasuu hin dandeenye. Gastiin akka malee namaa keessa hedduudha. Siin galee. Ani ol darbe irratti si qaba.